Isi jirti jaartiin. Diriirfadhu hin jaa. Hin agarre amma. Asii gad diriirfadhu. Yaa boona dha hundi seena. Quba kana irraa baasaa dhiisi qeensa. Awwa dhiisi gurba. Awwa asi dhaabbadhu haa waliin naafti waliin galle amma suuta gaafadheetiin beektaa ulee si caccabsuu feetaami. Jaartii namaa fuudhuu eenyurraa dhageesseeti? Awwa dhiisi kaawwaati. Yaa boona dhiisa miilli. Awwa ati irraa akkan na kadhachuu kanarraa if qusadhu moo hundee? Yaa if qusadhu moo? Laal. Wal jaalannaa miti if qusadhu. Dhageessa. Hamzee amma jiruun qabu An an eengadda irraa rafne akka dhokatti hin jira jirami. Barani zumaan aadee ramma oguu kanatti gartee maal beektaa? Ana ajaa'ibsa beektee hojii tokko gartee. Simbaan mee dhaabbadhu wayii gargaa. Eessa amma miccoo isa isiirti. Tummeen. Beeruusaa sana. Isiin Mee qoy asii mee. Awwa dhiisi kaawwaati. Si dhiifna beekama dhugaa himna si dhiifna. Dhugaa himuu baannaan hokkeen ta'e cufamte. Si qollofee. Akkuma inni dhaqe akkuma dhaqettiin guyyaa san dhaqee isaan biraa inni deemee dhaqe beekte. Hoggaan dhaqu akkana akkana beekte haa isiin natti himatte beektee rakkoo jirtu. Jaarsan namni dheete. Akkam hojjete. Abilee hundaan na gubbaa taa'aa buleette harkatti. Duba si hiikeetteen gaafattu si hiikeetteen. Ana bilee wanni gubbaa dhaabbatu wayii ni naafa. Gaafadhe. An nama hin naafuun jedhe. Namni waan fedhe naan joosu. Inni waraqaa faskiitiin qabaa jette. Meetii waraqaa san maasitti hin kennin. Waraqaa isii qaba haa wayiin deemanii. Silaa waraqaa san isiinuu sii miti isiinuu na agarsiifte. An isiin hin dhiisa arrarra haadha maatiitii haadha ijoolleetiin garuu dhalaan isa obomti. Yaa'u isiisan. Ati jala kaayan hin dhorka. Oh. Yoo. Hey. Ella iyyee. Gattaa gattaa jira. Maal gattaa as jala. Kalaas dhiisi. Lafa taata. Awwa kaalitoo kalaas lafaan ta'a dhiisi. Baraa tarree ta'a. Waa haddoo lafa as jala. Haddoo. Kalaas. Aboo. Awwa dhiisi. Hundee mana. Lafaan ta'a dhiisi. Lafaa taa'u dhiisin jiru. Aadaa Oromoo keessatti oguu nama mo'an. Oo ta'i. Oguu nama mo'an nama gartee Laa nama. haanni sirraa hiikamuus. Miila si hidhuu baannus. Abbaa dhimmaa akkan ta'e immoo beektaa miti. Mee wayii gaafadha. Mee wayii gaafadha. Akkas hin jedhu. Mee maal arrabsuu dandeessi? Sin arrabsine yoo. An sobaan dubbadhe. Sobaan dubbadhe. Awwa naaf balleessi wanti awwa kalaas iyyee. Eegaa jaartii Bar badii badiif muruu fi isin muruu keessa hin jirru nuti. Dhaggeeffadhu. Oromoon aadaa qabdi obboleessa kiyya. Safuu qabdi. Awwan isii eegaa gattemi. Guyyaan ta'an addaan baane nagarra yookaan turre naaf isiin eega addaan baane. Wayii jaartii mee jawwaala keessa jiru. Jawwaala awwa reefu nutti darbe kaa. Eessatti? Mana reefu na fiddanitti hin darbe kaa. Maan jamta. Oo dhugaa dubbadhu hin jiru. Achitti hin darbe laa. Isii bira yoo dhiifte isa kuma hin. Jawwaala kamneen. Hee. Hee. Kan inni irra waa warra gubbaan tani. Injiin akka dhiira dubbadhu. Akka guyyaa Ha garte. chaayinaalli kiyya irra jiru baanta. Ha chaayinaalli kiyya irra jiru si harka jira. Isa kiira. Eessa jirti yaa? Yaa wallahi fuudhuuf deemta. Idda baana kaawwa guyyaa sana idda baane achitti hin Akkamitti geessee jawwaala idda deeme. Bilbila kamitti qabatu deesse? Bilbila itti kanneen hin deeme haa achi booda haa onna taaneemi. Awwan teena dhageessan gara laafummaa waan nama hin goone hin qabdu eegan. Nuti Oromoodha. Arras Oromoo. Ati Oromoo Oromoo dhiiga Oromummaa hin qabdu haa? Maali? Silaa dhiiga Oromummaa qabaatte hanqaan isii barbaachisaniif na kaa'imtee gara galtee nama akkanaan taatu. Jaartii namaati jaartii Jaartii namaati. Haadha ilmaanii haadha ilmaan lamaatti dhageenye dhageesse. Gurbaas akkasitti hin tumsiiftu kaa. Dhagee. Na ilmaan lama qabdu dhageesse. Ree kamii jaalatti? Wayin jaaladhe bar hin jaalanne. Hin jaalanne. Si jaalatti si jaalatti dura. Ammoo. Dhugaa dubba dhugaa. Inni beeku biyya ijoollee galchuu kutee ijoollee akkuma ijoollee galchuu kutetti hogguu deebi'u gaagartee dubbii. Marii nu wajji keessa jiraa miti. Eh? Hin jaalanne hin jaalanne. Eh? Hin jaalanne. Dhuguman jaalatin wallahi. Durumaan jira malee. Dhalaan ni sobamti beekadhu tarii hundee. Laa bira Hundee hundee. Biruma teessee laallaa deemu. Kana fattaala narraa dhiisiite kiyyaa kijibaa kanaati. Wajjuma jira malee wajjuma birumaan taa'u jira wajjuma tattaa'u jira malee. Akkamitti taa'u jirta wajjin? Aruusa jire. Sanuu kaa deemne bar. Aruusa Deeme deeme. nekaa eenyu si godhe nekaa. Fuudhe yoo. Fuune. Ni fuudhe jaani hawan dhiisi kaa. Nekaa eenyu si godhe nekaa. Ni fuudhe jaani. Ee ni fuudhee jenna. Hin dhageenye yoo. Hawan dhiisi kaa. Ah. Hin fuune je. Ha? Hin fuune yoo hin Awwa fuune. taa'e. Wallahi hin fuune. Wata kallee fuune. Eh. Qaadii maala? Waa qaadimaa si miti yoo akkumatti kaa yeroo san wajji haasoo jirra malee. Mee quba kee kan akka ol qabi. Hawan dhiisi kaa. Quba akka ol qabi hin jiru. Si baala dhagee sirba mee sirbachiisu mee dhiisisee sirbachiisu mee. Mee hordoftoota gaa gartee maa gartee akkam jettaa mee hordoftoota keeti. Hordoftoota hundee seenaatiin mee kam jettaan? Maal Dhaamsa maaliif qabdaaf? Haasa'e egaa haasa'uu baannaan. Haasa'e haasa'e. Qabameen jaan qaama. Ayyee. Qabamee harka dhiiraatiin jira jettaan. Ayyee akkamii qabamte? Dhiirummaan ta'e dilli sanoota jaartii namaatiin fuute isa kutte. Eh, soqote. Dhiisi gaa hawwasan. Awwa eessa kuttee maqaa eessa si harkaa kutte. Hin jirtu dhiisi amma. Onneen sadas hin jirtu onnee dhaban sombaan nama sodaan dhageenye. Simbaan garuu maali fuula hunda laga deebifteetti achi nu qabdee gartee hundee seenaa naasi Ree haawati hundee tumee Hamzaa mataa basheessee golatti fidatee. An bara hundee akka ati hojii harka akka tuytuun fedhu beekta. Kophaati tokkoof tokko. Maali? Akkas irra wayyi. Maali isa? Dhukkeen irraa kaasa kaa. Laa laa ni beekta. Akka silaa akka isaan Ati akkumaan haaran baaneef. Mee na dhagee akka silaa Hamzaa Hamzee gurgurtan nin godhaa. Gartee silaa nin godhaa. Nin babbasheessa garuu maal beekta? Moo basheetan mallee raayyaadin jan babaasin. Laala laala Oromoon nama booji'eeru gartee laala seenaa Oromoo keessa deebi'ee bal'ifadhu laala. Nama booji'eeru fidateeti ilma mixii godhata jechuudha. Galee silaa irra ati du'a qabda beeka akka jaartii namaa silaa gartee fuutee agartee amma seenaan ol taatu. Hin fuune bar hundee seenaa hin fuune bar. Hayyee Hin fuune. hayyee akkamitti. Wajjumaan haasa'uu turre malee. Akkam jettee hojjaa suutame akkuma jettee hojjaa suutame. Awwaala dhiisi kaa ta'a kaa awwaala dhiisi kaa. Egaa. Wayi garaan kiyya nan danda'u maalumaan si godha gaa. Xiqqisho godha kanaan laafadha. Mucaa kaanis gartee mucaa kan ture keessatti mate haya mucaa kaan akkam isin jee mucaa kaan waan isin jennu hin kana. Ani asirraa gartee kanallee itti yaamin itti gartee itti fidin hangara laafeessan qaaxiraa guyyaa meeqarra bulee. Amma gaa dhaggeeffadha deero. Narraa Hundee dhaggeeffadhu. Amma Hamzee ittiin hima gaa Hamzee illee haa dhukkubumma akka inni faashaa sana akka firraa haaruun hin beeka jargii isarratti eedamte sana. Harkaan firraa darbaa wanni. Yaa boo dhiisi akkaan sin jee amma tasaati dhiisiti. Dhiisi amma naaf balleessi sin jee waa hunda. Badii Awwaala ajjeesuu feetanis ajjeesaa malee asumatti nuti badiin ta'e. Hamzees maal irratti himte tan? Maal irratti himte tan? Hamzee. Badiin ta'e taatu balleessaan ta'e Ati taatu harka nunno. siree keessa dhoyte meessus. Tun dhimma keenya. Harka siree keessa dhoyte Hamzee si hamtaa akka taate. Hamzee haa. Wallaa qurxaan dhoyte. Akkuma rabbii mi galal gaamma namni beekta haqa himna. Harka dhaheenyu ka miila dhaheenyu ka mataa dhaheenyu. Yoo naqame yoo na dhiiftanii isin. Dhiiftanii. Eeha. Yoo deemte. Ee naa dha'e naaf nama lama wajjin tumne. Nama sadiin tumtan nama tokko. Ka dalagatee deemu ka ilmaan qabu. Maaliin tumtan? Tumne. Ulee maal qabatan uleen uleen fakkeenya. Uleen sanii. Uleen mukuma kaa kunis ni beektaa ulee uleen ulemoo. Sibiila. Kaan sibiila adii qon ka'u gootana. Sibiila laala adii sibiila adiin gardani. Lafa darban. Qaama maaliin akkasi qucaachan. Mucaan guyyaa sadii ma jiruu hin qabu. Lafa darban qaba kana gaafa. Sanumarraa egaa daddarbu. Hanqaanan isin barbaadu jiru ni beektaa ammati. Hanqaanan isin barbaadu jiru beektaa. Beektaa hangam takka mee tilmaamaan. Dhageessee. Hangam takka lubbuun si rakkachuu jirti qabamuun kee noonni. Akkaan barbaadamu jiru nama beekaa. Akkamii libatti jirta. Dhaqatu jirta. Nana kan jettee yaaddu yaaddu jirti. Mee guyyaa meeqa karaa meeqa dheeyte mee akkamiin fabadde? Nana kan jettee yaadde garuu. Akkamiin fabadde mee? Ee kan jettee. Tasumallee moo na arguuf hin taane jettee. Anumaa dhiiratte. Akkas gaa. Dhiirti tumuu tumamuun ni jirti. Kana Simbaan. murteessi lamaan lamaan kana. Simbaan. Hordoftoota hundi seenaa gaa gartuu akkuma gartanii dhiira dheengadda gartee tarraqii fi barraqii jaartii namaa gartee fuutee gartee ni kan godheettee jaartii arifeedha gartee akkasitti irra dhiichisaa turte har'a gaa akka qabnaa kun olaal gaa akka faca'aa akka albaa mee maal goona gaa mee maal jenna mee kam goona ilma Oromooti ilma godhu dhufees badii balleessa jee xarraqii ayee kam mee yoo tumichaa nutti rafne egaa qaluu yoo ableerra keenye qaluu ta'e malee mee maal jettaa? Bara madeessee fixee nin fixaara amma akka du'e tala. Ayyee mee akkam akkasi goonu feet mee ma akkam mee ifi ifimurra murteessi mee abbaan ifirra murteessi bareedaadha. Amma akkaan jee balleesseen ajjeesaan jeboo. Balleessitee jirta. Ee balleessee. Badii kana gaafa. Balleessee badii jalaa bahee deema. Gaafa dhume gaafa nu dura amma gaamsee akka kaayitanitti garaan akka isin gartee dhuftanii akkan. Halkan karaa nama tumtan sana. Lafa tumtanii caccafeetanii gartee lafa darbitanii hafuutanii haa kaman geessin tumullee dhiira dhiirummaadha rakkoon qabu. Egaa akkatti yaa akkuma dandeettii teetti yaaddee. Maaliif fuutanii haa kama geessisa jechuullee diina isaati dhagaa diinni fi tokko horsee gartee siif hin dandamatu siif bikka siin laalu. Garuu ni beekta hogguu dho'itan takkaa miilumaa gaditti gartee maaliif hin miidhina yoo miidhaa ta'e bataa dho'itu dura. Arraga garaan akka gartee isin gootisan garaan hin danda'u nuti garaan keenya agartee akka keessaniin garaan jabaannu arra yoo si qallees agartee arra yoo sirraa murrees rabbii nu malee inni jiru hin jiru. Garuu akkasi godhuuf garaan keenya kun hin danda'u hedduu takka ni agartaa fi ni agartaa hedduu arfee yoo sirraa hin qabu jira. Maaliif sirraa qaba beektaa? Dhiiroo. Waa hundee waan takka qofan godha itti dhiisi. Maal? Akka inni waa hunda yaasu. Qubasaa kan akkana diriirseetiin Awwa dhiisi tarma kaa. takka irra ejjedha. Ayyee. Tamaam. Cabsitee Tarma takka akkana haa diriiru. Cabsiteeti akka inni gartee akka oguta akka illee hin cabne goota akkana itti. Akka inni dubbatu haa. Duubatti yoo cabsite malee. Namni haala dhorke. La la la. Quba kanarra na jedhan jedhu quba kanarra. Na dhage harka namaa kana. Hayya harka kiyyaan hin qabu. Mee na dhage harka namaa. Yaa aaran ibbaa sana dhiisi yaa hundee. Bakka kana wal bira hin Harka namaa laal malee beektaa yoo akka qacam gootee akka cabsitu ta'e sichi hin diriiru. Yoo harki kun gartee kanneen cabsee wayii hin gartee wayii qabeettes inni kuma ta'a. Isaan tolchaa dhiisi. Kana cabsuu feetamoo kam cabsuu feeta jechuudha. Gartee akkasiisa godha. Aboo. Awoo dhiisi gaa. Ay aboo warqina qabee. Arabaatiin ma kalas kalas. Haa hundee. Hundee. Awoo. Awoo naafeeti naafeeti. Naafeeti. Hin ajjeesin hin ajjeesin hin ajjeesin teessaan gama. Awoo qubna Hundee hin ajjeesin. Awoo qubna jabee. Hin ajjeesin. Laalli beektaa? Awoo qubna jabee. Awoo gara laafessa kanaaf bargaara. Waan hin ajjeesu gara laafessa kanaaf. Gara laanfisa haa akka mootis Hamzee akkas godhe fayyaartii baase. Diriirfadhumma kana diriirfadhu la. Boo. Hayyee dubbadhu dhugaa san gartee mata takkatti mana beektaa? Dhugaa akkaataa gartee itti gartee jalqaba. Bara qabeetiin ibsi jennaan ni didde. Boo har'aata nagaatiin tilaafis gartee namni deebi'ee nu yaaduun takka gaati. Hawarra aara ibbaaseetiin Hamzee dhufee aara ibbaasee san booda dadaa. Hamzeen ni himta. Himtaayi. Reessan dhufnaan. Lafaa hunka umma aara akka inni itti aaruun beekame lafaa ciise Ree hunka. amma inni itti himnaani. Honcooraa kun seefii fudhatee sun dhufu baranne. Amma inni humna ta'uu hin qabu re'ee fi ni dhukkuba. Madaan irraan qorre. Maal jedhe beektaa? Leelaa. Anaarraa kafalaaf. Ati dheengadda akkattiif qabdeef sanni irraanfatte. Aboo hin qabnee fi bar nama tokko abbaan ni beektaa? Hanga waa dha'u abbaa biyyaa beeka. Laal beektaa? Xiqqoo waa barattee jirte na fakkaateetis. Xiqqoo action illee haa gootee laal xiqqoo bartee aartii jechuun martial artii yookiin taekwondo kung fu ni beektaa? Ha? Ni beektaa? Nuti yoo kennaa rabbii qabnaati kana itti naa Kannaa jennu. rabbii itti lootu nu Kana waan ta'eef kana akkattu Awoo mee dhiisa. Dhiisi Ayyee. gaa. Awoo. Awoo Mee maal faasi dhagama? Awoo hundee. Egaa maal Yoo nama saree abbaa jala deemtu abbaa sanii dhaban jedhu hundee na dhiisi gaaf. Dhageessa harka kana dhiisi gaa takka takkatti beeka ni beektaa? Lalli beektaa? Namni tokko kuu gartee dhiirummaa isaan magarsiisa. Hayyee himsiisi. An sibiilan ta'a ammoo. Hayyee si baan guyyaa dura wal gartan mana eenyu wal gartan eenyu jaalala gaafate si gaafate moo isiidha? Hanga nama naa himu bannaan rakkoo dha beeka. Naaf isin moo. Isii si gaafate moo si gaafate haqa laaqa.